Wata gallaabaatiin seennu wanni marti haarawa si ta'a kaandaanni. Ammallee haasofni afaanillee haarawa si ta'a, aadaan biyyattiillee haarawa si ta'a, uummanni haarawa si ta'a. Laaltee xiqqoo sii rifatta, nama biyyaa awwala bayyoo taate jechuudha. Xiqqoo sii rifatta. Seennee laallee uummata haasawaa isaanii maal kana akka har'aa laallee akka boru keessaa baane, akka borumtaa ammoo itti deebinee gallaabaat irraa jechuudha haala mijeeffannee achi keessatti dallaala silaa kafalamuu fi kafallee akkasitti eegasii gara Gadaarifii yaabbanne. Gadaarif jechuun magaalaa gallaabaat irraa itti aansee magaalaa Suudaaniiti. Ho'isii akkam? Ho'isii akka maleedha. Haayidha. Na Ho'a akkasii ati takka argitee beektaa jiru keessatti? Digirii Fahrenheit 60 ol ho'u. Argee hin beeku. Waan dubbatu kan lafa qorraa keessa guddate. Tokkoffaadha, lafti Baalee giddu galeessa. Ho'allee kaagas ga'uu hin qabdu. Qorrallee kaagas ga'uu hin qabdu. Sun ammoo guyyaa guyyaa akka malee ho'a, halkan halkan akka hin jirre qorra. Barahaan jechaadha. Yookiin ammoo gammoojjiin sunii jechuudha. Duuba eega sun ta'ee irraa ba'ee booda hin deemnee Gadaarii fi wata ga'uu heellu federaalli biyyattii Suudaanii karra nu qabe. Nama hedduu ka deemaa jiru jechaadha. Karra irratti nu qabanii nu gaafatanii, eessa deemtan maal jedhanii nu gaafatanii, eegasii shufeeronni Suudaaniidhaa walii galanii akkasitti sa'a 6f eega hidhamnee booda gad nu dhiisan. Sa'a 6f eega hidhamnee booda gad nu dhiisanii, akkasitti eegasii karaa baanee ammallee akka haarawatti Gadaariif irraa haga Kaartum ganama sa'a 12 irraa Taqallaabaatii baanu, sa'a 12 irraa iyyuu sa'a 12 irraa baanee achi sa'a 6 hidhamnee wanta halkan keessaa sa'a 9 Kaartuumiin deemne. Qarree Kaartuum irra deemne. Qarri Kaartuum irra geenne booda akkuma Kaartuumiin geenne ka ho'i ho'aa miti, ani kootii kiyya kana fuudhee ufumarraa darbe beeka. Ufumarraa darbe. Filannoo biraa waan hin qabneef ho'i kun nafa keessaa jechaadha, akka bishaan danfu kana akkana ol na danfu. Reefi jechaadha. Sanarraan dadhabbiin beelaan jira, kan eeguun jira. Deemnee ni seennee, Kaartuumii seenee mana wayiititti boqadhaan nun jedhanii, akka poolisoonni biyya sanii yookiin ammoo warri karaa eegu hin qabneef nu dhoysan. Xixiqqoo ileenyee jirra yoo ta'a. Ijoollee xixiqqoo dhalleedhaa wata sanitti. Beela wata sanitti jirurraa nyaata nun kennaa jennee gaafannee, nyaanni akka hin jirre nutti himan. Ergasii nyaatuma horii ganna kan kana laallee wal lallaallee tuba. Abboo, beeloon duurema jirti jennee nyaatuma horii naqan ka gommaa keessatti naqan kana namuu afaan daddarbate. Ka beelee murtii nu beektaa afaan daddarbate. Akkuma san nyaanni xiqqoo si waan qabbannaa'e. Ho'aa waliin beela laala. Sanarraan dadhabbiisi jirullee laala. Biyyallee laala. Akkasuma horiima jala osoo jedhan hin argin akkasumatti nyaanne. Achi bishaan illee nu kennaa jenneen, bishaanuma kana illee siin kennuun ulfaataa beektaa, nama biyyaan baa kan nama biyya Itoophiyaa kanaa miti beeki. Xiqqoo rahmata hin hir'atanii. Bishaan kana illee nuun kennine, kama jarri horii na hidhe kana gaduma jennee hima dhuyine beektaa, mataan jala tarree dhuyine. Hima dhuyinee, eega dhuyine booda xiqqoo hafuurri nutti deebi'e, amma xiqqoo hafuurri nutti deebi'ee, garamii nu deemaa jirtanii? Sila Kaartuumiin geenne, mana isin soqaa jirra, mana keessa isin qubachiifna, masgiidatti salaataa. Masgiida dhaynee salaannee, eega salaannee booda mana silaa nu qubannu nu qubachiisanii, amma kinu akka seeraatitti dallaalli dhiheena paastaa ruuza minaamina kana nu fidanii nyaannee quufnee, eegasii birrii kafallee, birrii nu ergamtee jechaadha. Birrii kafallee, birrii hafteellee nu kennanii. Kaartuumii jirtan? Kaartuumii jirree eega kana nu kennanii, eega birrii kana fudhannee booda ani birrii kana karaan an deemaa jiru barhaadha. Birriin tuni asii baanaa homaa nan fayyaddu jedhee foowwaddii biyya sanii dhaqeetiin taa'ee bakkuma jirutti birrii isa maraanuu wayita takka nyaadhee halkan kana baa beeka. Birrii isa maraanuu foowwaddii kana nyaadhee, asiira kana dhugee, bishaan qorraa kana bitadhee yoo xiqqaate madaabaraa qixxee bite bishaan. Rakkoo bishaanii waan beekuuf jecha karaa Gadaariif keessatti tarii silaa sitti dhimne corroqa dhugaa dhufe. Corroqa karra naqanii corroqa jala akkana gaddartee ol baate. Ammaaraacii takka hin qabdu. So ani kasan dhugaa dhufe waan yaadadhuuf bishaan madaabaa Kana caala kan daran. Kana daranii kun ammoo Saaraa guddicha akka addunyaatti beekamaadha kan itti deemaa jiru jedhee bishaan madaabaraa takka akkana bitadhe. Madaabaraan kinoo matoo kanan jiraa miti gimmaasha bitadhe. Ijoolleen na jalatti ilaaltee obboleessi kiyya obboleeyyan lama achi keessaa qaba, tokko Jibriidha jedhama, tokko Badiiroo jedhama. Jarri illee bishaan gimmaasha bitatte madaabara na duuda baannee kaane. Akka malee duurra hin jirti jechaa isin ja'a bar yoo gaggabdellee hafuura sitti deebisti. Eegasii timaatima itti naqannee, ananaasa kanallee ka ishiitii kana itti naqannee, bachoo kanallee wannoodhaan ka ashagamte baaltinnaa biyya sanii keessaa itti naqnee, shiroo jetta, harcee jetta, wanni nu achitti naqin hin jiru, wanna mara achi keessatti naqannee kaane madaabaratti guuttannee. Amma asii namni marti nu jala laalee miti. Wata ol baanuu makiinaan xiyyi. Makiinaan ol guutee jiru. Na jarattiin illee irratti nu dabalte. Hin deemtanii nuun jette. Madaabara tokko tokko hin ta'uure. Jarri illee madaabara ruubii ruubiitti nu dabalte. Walitti naqannee fuunee deemne. Abboo bishaan san keessaa shanillee nu kennatti hin fakkaatu obbo. Bishaanuma shaayyuu hin duune maal godhu? Bakka jechuun akka sodaanne sanii miti. Wanta quufa lakkaa adaati hin beeloytu hin dheebottu. Wanta quufni si bira jiru hin beeloytullee hin dheebottullee. Wannuma takkaa quba hin qabnu. Achirraa yaabbannee. Halkan deemuu jalqabda moo guyyaa deemu? Halkan keessaa wanta sa'aatii 4 akka lakkoofsa Itoophiyaatitti Kaartuum irraa gara Aljaabiyaa deema. Aljaabiyaa jedhamti beektaa, biyyi dimbara awwalaa ta'a Suudaanii fi Liibiyaa jidduu jirtu. Achirraa haga achii wanta deemnu yoo xiqqaate guyyaa 3 deemne. Karaa keessa. Karaa guddaa ho'aa keessa. Halkan deemaa guyyaa ciisaati moo akkami? Halkan deemaa guyyaa batikitti halkan deemaa guyyaa ciisaa. Guyyaallee dhokannee deemaa. Walii gallaan guyyaallee loorii kanaan deemnaa beektaa. Sanirraa ammoo maaltu jira beektaa? Ho'a san keessa ho'i yaadannoo nama kaasan beektaa? Ikkisi ho'a deemuu yaadannoo si kaasa. Wanna ati dabarsite, fataraa dabarsite, cinqaa dabarsite. Biyya kanaa fa'aa yaadata. Qabbana biyya fa'aa kanaa fa'aa yaadatta. Ammallee jiruu teenta gaarii, ta libsii seeraan uffattu. Wanni ati yaadanne hin jiru. Naa kana keessa wata deemnu garaan na dhukkuba. Garaan kun akka malee na micciire. Kiniinii wayii bitadhee ture, kiniinii san nyaadhee eegasii akkasitti natti wayyaa'e. Kiniinii gaggabsuu bitadhee beektaa? Kiniinii san bitadhee natti wayyaa'e. Duuba guyyaa 3 halkan 3 irra fuunee beeku dhima deemnaa. Gaara irra ol baanee tarre. Liibiyaa seentanii akka Liibiyaa seennee ani bara amma dubbii sii gaggabaabse malee as jidduuyyuu waan gurguddaa jira. Liibiyaa Aljaabiyaa maga'uufiyyuu Kaartuum irraa guyyaa 3 nu fudhate. Guyyaa 3 kana garuu halkanii guyyaa. Namni waa ta'e jira jidduu kana ammoo isin bira. Uummata akka hin taane haga kana nagoomaan deemne. Nagoomaan deemnee Aljaabiyaa halkan keessaa wanta sa'aatii 5 geenne. Wanta geenyu mana haadha teetii yookiin abbaa keetii akkuma gabbuu ta'e ulee kana nurra dhaabanii. Gabbuyi jedhaniitiin ulee kanaan nu tuman. Maal jedhan? Oluuwwan nu kutan fuudhanii konteenara sibiila kanatti nu naqan. Akka waan hattuu wayii yookiin ammoo shiftaa wayiitti akka yookiin ammoo nama ajjeesee dhufee mana hidhaatti darbamaa jirutti fuudhanii ol nu darban. Egaa namuu wal lallaalee sila akkami jarana dubbiin sila kunni makeenya kafallee deemaa jirraati. Sila haalli kun akkami jennee wal gaggaafanneetuma ilma callisa. Egaa Aljaabiyaa keessatti yoo xiqqaate guyyaa 6 waan si ajaa'ibu paastaan ganama nuu kennama. Galgala irratti paastaan galgala irratti nuu kennama yookiin ganama irratti nuu kennama. Guyyaa 6 paastaa guyyaatti gisee takka bichaa nyaataa jiraanne. Guyyaatti gisee takka bichaa nyaataa jiraanne sunuu waan gaariidha ammoo nama nyaata barateef ammoo ulfaattuudhaan beeku. Na achi booda guyyaa 6 kana keessatti wantoota uumame keessa deemee baay'eedha si himuu hin danda'u. Guyyaa 6 booda eenyu nu baasan achi keessa. Akkuma jarri achi keessaa nu baasanii gara karaa Baangaaziitiin gara Tiraabiloos deemutti eegala. Gara Tiraabiloos qaxxitaa Tiraabiloosii seenuu waan qabnuuf. Gara Baangaazii kanaan deemnee magaalaa wayiitu jira beektaa Kufraarraa akkana ka jirtu. Magaalaan sun ammoo maqaan isii Dawaa jedhama beektaa. Dawaa san seennee timira keessa Fi gatara nuun jedhan bakka as biratti makiinaan kan dhaabatu. As booda waraanaan walitti dhuftanii waraana Tiraatinoosii fi Baangaazii wal dha'a biyyoota san kuftee jirti. Mootummaan Liibiyaa dhaameetiin mootummaan Liibiyaa wata san kufee jira. Gaddaafii jechuudha. Gosti Gaadaafii fi gosti Islaa Gaadaafii isitti wal dha'uu jirti. Bakka anu as bira isin buusna as booda makiinaa biraatu isin fuudha Tiraatinoos irraa dhufa. Waraana jidduu isin naqan jechuudha. Waraana jidduu seennee jirra. Magaalaa san keessatti. Isin naqan. Timira keessa fiigaa taraan nu jedhan timira kun kan biqilee babbareedaa isaati timira baay'ee baay'ee wayiiti. Takkaa timira biqilee argee beeku beekaa achi arge. Timira kana beelaan Oromoo kurree nyaanne. Duuba bishaan siin jedhe sun eessatti hafa amma? Gadaadifitti ganna. Gadaadifitti ganna. Kaartumitti. No, gada sorry Gadaadif jedha Aljaabiyaatti gannee Aljaabiyaatti. Aljaabiyaatti gannee jiru. Aljaabiyaatti gannee jiru. Achii ol makiinaan kun nuuf fuudhu makiinaa kaanii kafalameeti kan nuuf fuudhu. Kan Liibiyaati. Ka gara Liibiyaa dhufsanii nuuf Kun kafalamee. ammoo kan biraati. Kun ammoo kan biraati. Ergasii makiin bishaan nuuf fuudhu amma timiraa immoo yoo nyaattee beekta dheebuu isaa nyaannee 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 wanta garaan gahanne bishaan arganna jennee asii utaallee laga wayitti arganna. Layni akkam jedhee si yaa'e soogidda seeraan bulbulame takka argiteera. Soogidda irratti otoo bulbulan tolchanii jechaadha distileeshin kan ta'in seeraan soogidda seeraan bulbulan guutuutu akkanumatti nu jala naqama. Wanta bishaan kan asii dhara nyaadhee bishaan kan asii ol dhugu buuba timirri natti reeffatti mi'aa jiru akkuma jiru quraanna seenee jira waliigala bishaan dheebuun isaa natti dabale. Soogidda fudhadhe gaa. Haga haftee natti dabale. Duuba bishaan nuu kennii jenneen abbicha bira nu dhiisan sanii iddoo wayiiti beektaa bokiiteen waan akka kaloo teemiraa keessaa jiranii gurguranii wayiiti. Nuu kenni jennaan maal naan jee beektaa? Bishaan isin fidu birrii naa kennuu qabdanii isin marti immoo doolaara Ameerikaanii 5 5 naa kennuu qabdanii doolaara Ameerikaanii 5 5 yoo naan kennin ammoo bishaan hin argattanii hin jedhu. Duuba bishaan ishii takkaa nuu fiduuf doolaara 5 5 doolaara 5 5 ammoo hin Horii qabnu. namaatiin qallatan. Horii namaatiin qallatan laal bannaa. Doolaara 5 5 mee eessaa fuunaa jenne. Doolaara 5 5 eessaa fuuna? Mee fakkeenyaaf ani obboleeyyan lama qaba. Ani amma sadaffaadha. Warri iyyallee hiyyeessaa. Mee qarshii ati jettu kana eessaa fuudha? Yommuu deemuun asin nu hojjetaa jira. Ani amma yoo ani du'e obboleessi iyyallee hin du'a. Obboleessi iyyallee yoo du'e ani hin du'a. Dumarti mootuuni mee reeffa kee namaa goota jedhee itti haasa'e. Akkasii jennaan wantoota tokko tokko ka dubbatuuf nama dhibu jira. Kan namtichi wanta san naan jedhe. Nama tuffatanii nama xiqqeessan. Tuffatanii nama xiqqeessanii jechoota hamaan nu jedhe beektaa? Jechoota hamaan dhaga'amu nu jedhe. Homaan dubbanneenu warri qarshii keessaa egasii qabu hin jira miti warri iccitii kana beeku ka qophaa'ee dhufe jira bakka isin dhiisaan nu jedhanii nu bishaan kennaa ishii takka yoo dhufate bishaan gimmaash dhugaa namsi kanaa walii yoo qaayne immoo biyya isaati shukutiin nu fichisiisuu danda'a. Kanaafuu dubbii irraa gabaabsaa jedhanii makiinaa yaabbatanii maal jedhanii namoota bira kaanii bishaan akkasii magaalaadhaan fiduu deemu. Magaalaadhaan bishaan fideen dhufe akkasitti qoraan sun nutti wayyaa'e wanta sanitti jecha dheebuun nu jiru sun akkasitti nutti wayyaa'e. Akkuma sun nutti wayyaa'ee irraa ba'een halkanuma kana keessatti jechaadha. Makiinaa chaasa yookiin ammoo jaaguwaarii beekta makiinaa waraanaa. Tiraappiloos irraa dhuftee jaaguwaarii jechuun makiinaa Tiyootaa fakkaattii garuu Tiyootaa miti. Makiinaan jaaguwaarii jechaadha. Tiyootaa duubaan banaa kana fakkaata. Amma asirraa qormaanni guddaan ta'e eegala waan seenu. Haga amma qormaata guddaan seenu. Qormaanni guddaan asirraa eegala. Seennee bakka makiinaa akkuma seenneen makiinaa chaasa kana namuu irra ol ba'ee akkanatti irra taa'ee qabadha. Tolchaan qabadhaa nuun jette jalatti hashiisha harkistee oofu. Warri makiinaa oofu kun hashiisha harkisee oofa masnaan isaanii bakka uummata akka hin jiru. Waluma nutti deebi'ee taa'ee jira. Tolchaa qabadhaa nuun jette hin qabanne. Wanta kanaan guyyaa meeqa rafna? Guyyaa meeqaaf irra? Yoo xiqqaate guyyaa 5 irra. Ma haga dhuftanii rafaa dhufne sima qofa turran immoo namni martu rafa. Namuu akkuma dhuunfaati. Garii gariin hima rafa. Garii gariin ammoo sodaa irraa rafuu dide. Ati sodaa wanta sana dhagahamee irraa rafuu hin dandeenye. Wantoota argurraa wantoota dhagahu. Waan nama Wanta bakka ajjeesutti fa'aa fuudhanii ashawaa akkana addaan haranii fa'aa bara siinaa sooyidee keessa fa'aa oolan. Namoota akkaataa itti ajjeesan maal kana ashawaa keessa of ta'anii rafaa jiru fuudhanii achi keessa kaa'anii ashawaa itti raran fa'aa jiru. Namoonni baay'atan jedhanii nu achi geessinee jirra jedhan bakka ashawaa akkana addaan haadhanii birrii eega fudhatanii booda ashawaa san keessa kaa'an. Egaa ashawaa san keessa kaa'anii booda. Ashawaatti raranii biraa taran. Wantoota kanneen waan dhaga'eemaan mataan kiyya beekee nagaa argachuu hin dandeenye. Boqonnaa hin argatu. Hin eeggadha. Wanta kana yoo xiqqaate guyyaa 5 irra waan si ajaa'ibu. Duuba wanni kunillee na jira, hirribni illee na jira, gajaajjeessi akkasuma makiinaan ol ba'ee karaa duubaa kanaan qaban. Makiinaan kun wanta deemu akkanatti barahaa ashawaa seenee akkan ol ka'a, wallaahi ijji xiyyaan ka'a. Makiinaan na duuba laalaa deemaa beekaa. Makiinaan 3 4 gaafa deemaa jiru. Egasii jaasni kun akkana seenee wanta inni akkana ol ba'u ani irra taa'e duuba taanaa taa'e. Makiinaa akkana qabadhee jira. Uummanni kun guutuun akkana irra gad deeme. Uummanni guutuun akkana irra gad deeme. Inni osoo nama laafaa ta'e sibiilaan keenya kun obboleessi biyya siin jedhu kun akkana hiixatee akkana na harkisa. Obboleessa akka hin duune kaa obboleessa yoo an du'e mee wayina gaan deemaa silatti akkana na harkisa. Ani immoo inni kun asii akkana narra gadi hiika wanta kaan ani kana mara gisee takkaan akkana dhiibee Rabbi jalaa nu qabu jedhe, ammallee soba ture, gadi seeni ol ba'a, ammallee gadi seeni ol ba'a, ammallee gadi seeni ol ba'a, haga akkasii deemu guyyaa 6. Macarrashaa irra namni hin dadhabaatii beeku. Guyyaa 6 kana keessatti hirribni baay'ee na jaanjessee beekaa. Wantuma akkana qabataa jiru bakkitee maan ana wala qabadhee illee sirrii miti beekaa. Wantana kana qabataa jiru hirribni kun na fudhate. Deemaa jirraa bara. Haaluma san keessatti hirribni kun na fudhate. Wanta haaluma san keessatti hirribni kun na fudhatu uummanni kun akkuma jiru narra gaddachee beekaa. Obboleeyyan tiyya lamaan kan walii himtee qabii waliin jette. Wanta inni na qabu makiinaan kun akkana ka'ee wanta inni akkana gad deebi'u hirribaa dammaqee an dafee sibiila qabadhe kan silaa lafa bu'u makiinaan kun ammoo akkana na bira ga'ee jira. Si galee miti? Achi jala gad deebi'e keessa gad deebi'e eegasii bakkee naa jijjiiranii gara jidduu dadhabee jira. Rafni shakkiidhaan deemaa jira. Haara fijaa. Eegasii haga takka hin rafe makiinaan sun akkasitti guyyaa 6 7 deeme raafuu sun ajaa'iba keessatti waan ta'e marasitti himne wantoota tokko tokko ka ji'a 3 ka achi keessa taree jira. Wantoota ji'a 3 sanillee ka ajaa'iba keessa bira irra deebina. Tiraafiloos hin geenne Tiripoolii jechaan. Tiripoolii akka geenneen dallaalli mucaa biyya keenyaati. Wanda san jedhaniini uummata Liibiyaatiin wal quunnamtii qaba. Wattuma san waan tokko tokko nu sirreessee uffata haarawaa nu uffisiisee uffannee qarshii ofiitiin waan maraa eega nu guuchisiisee nyaata nu kennee maal jedhee booda kan nama aarsu dubbii sii gabaabsaa uffata kan uffannee maal jennee qarshii gaafatamne garuu qarshii hin jiru. Macarrashaa irra waan si ajaa'ibu mucaan beeraa biyyaa Abdulhamid ka jedhamu qarshii san na hanqattee jecha nu hanqattee kiyya Abdulhamid itti kafale. Abdulhamid itti kafale. Fadiiroo fi sibiilaa guuttee kiyya Abdulhamid itti kafalee akkasitti gaafsan yoo xiqqaate ji'oota 3 kan mallee Raadloos keessa eega dabarsinee booda baara Meditiraaniyaanitti guyyaa gaafa dhiyaannu ulee kanaan nutumaa, ulee kanaan nutumaa. Tole abboo. Yaa eegasii. Tiripoolii geenne jette? Traabloos geennee keessi dheeraadha ammallee beeki. Guyyoota 3tti keessatti dabarsinee wantoota baay'ee jira, yeroo biraarra deebina. Amma haalli illee mijataa miti. Haasa'uudhaaf jechuu barbaadeeti. Ji'oota 3n akka itti dabarsinee gaafa biraarra deebinaa yaabbanne eessa yaabbatuuf? Gara Siisiiliyaa, Itaalii jechaadha. Baara ce'u. Baara ce'u Meditiraaniyaanii gubbarra dhufnee doonii mukaan hojjetamte qarshii 560,000n binnee nama 500 fi wayiin yaabbannee yaa birrii dhibba baasnee jechaadha. Sanuu doonii bishaan seensistu qaba. Binnee yaabbanne. Egaa yaabbannee booda magganaanyaa nuu kennanii maal nuu kennanii gorseetiin yoo rakkinni jiraate jalatti akkana dawwaladhaa maal maal nuu jedhanii nuu kennan. Toota halkan keessaa sa'aatii 6 doonii irratti duunne gara torbaan 3 eega bahara qaccee irratti fidde booda jecha ji'oota 3 maleeyyuu jecha akkaataa nyaataa akkaataa dhugaatii bakka sanii dabarsinee sarrabbumaaf dhiifnee jirra. Haala ulfaattuu keessa tarree. Maaltu ture mee xiqqoo xiqqoo keessaa yaadadha? Nyaanni hin jiru, wantuma dhufullee namni sii kennu hin jiru. Namnummaan keenya kun illee Tiripoolii keessatti. Namnummaan keenya kun illee. Aangoo waliin laallataa. Lianna baasi. Manaa si baasanii anafaa maal jedhee dhadhaadatee Liibiyaan gurraachi tokko re'ee biyya teennaa naan jedhe. Re'ee biyya teennaa tana ani qarshii bitee qalaa naan jedhe. Ani ol ka'ee sila maa nyaanni nuun kennamne uummata keessa ol ka'ee maa nyaanni nuun kennamne nyaannu malee achi ceenaa sila humna dhabnee jirra bar dadhabnee jedhee jennaan. Re'ee biyya teennaa tana argitee naan jedhe. Qarshii bitee qalaa naan jedhe. Si yoo gorra'e garuu ani qarshii illee hin kafalu namni na gaafatu illee jiru. Nyaata gaafadheef jecha wantoota akkanaa fa'aa jira jechaaf siin jedhe. Ulfaataadha. Ulfaataadha, hedduu ulfaataadha. Sanirraan namtichi meeshaa waraanaa harkaa qaba. Dhaadata akka malee dhaadataa. Garee lamaan wal dho'itu keessa jechuudha kan inni dalagu waraana guddaadha. Dhumarra kan siin barbaadu eega wantoota kanneen dabarsinee booda baara yaabbannee baara gubbaa irratti wata deemaa jirru ammallee gareeleen baara gubbaa irratti adda adda. Haga bahara isaanii daangaa silaa jalaa kenname achi ceetutti faranjiitti achi seentutti akka fedhan si godhuu danda'an. Wantumaa kan keessaa isaa ajaa'ib yaabbannu kana doonii wayii Gama jiru. karaa bahaa kanarraa ari'aa dhufee tokko doonii akka malee daddaftu jecha baara gubbaarra ari'aa dhufee ari'aa dhufee ari'aa dhufee doonii keenya tana jechaadha. Kompaasii si azooruudhaaf asii duraan dhufeetti buuse akkana taate. Sanuu bahara gubbaatti bishaan hagas Akka isin dhidhimtan barbaade. Akka dhidhimnu barbaade akkana taate. Ammoo namuu shahaadaa qabatee kan islaamaa namuu shahaadaa qabatee wantoota achirratti na qunname keessaa hedduu kana ajaa'iba namuu shahaadaa qabatee ani maal jee beekani sila namtichi kun achi akkasitti xinnichaa dhufee nutti dhiise maal jechuu barbaadeeti. Akkasiis nu gaafate isin eenyu isin erge eenyu waliin dhuftan maal waliin dhuftan akkamitti dhuftan maal wanna kana nu gaafatummaa isa barbaachisu bishaan karaa fiitii deemna. Lammaffaa ammoo isin islaamaa jedhu gaafate kaafiroo ta'e hoo deemu nama kiristaanoo ta'e deemu deemuun nama mirga qaba kaafirrillee deemuun mirga qaba. Akkamitti isin islaamaa jedhu nu gaafate mataa keessatti gaafiin akka because duniyaa kana nama maraafuu rabbi waluma qixxee uume ka gaafatu rabbumaa waa'ee amantii irraa jechaadha. Isin islaam sodama isaatii jecha namni marti wanta sanitti islaamuma ta'e. Martinuu Allahu Akbar Allahu Akbar jedha. Sodama jara saniiti jecha martinuu wattuma san islaama ta'e. Siidha jaratti awwaluma isin wannoo aqiidama amantii keessanii keessatti gadhaabannaa hin qabne jedhee. Akkamitti har'a namni Nafseedhaatiin callistu. Innaan namni martinuu wattuma san islaama ta'e kolfaan du'e beekaan achi booda ol ka'ee dhima taree beekaa amma kararratti nu deebisanii suuta kanaa kararra nu deebisanii maal jedhanii deemuu eegalan. Namtichi doonii kana oofu biyyi isaa Tuniisiyaadha. Shufeerri kun Tuniisiyaadha. Tuniisiirraa gara Awurooppaa deemaa jiran illee achuma. Kaapiteena ni minaa jedhan. Kaapiteena karaa barahaa deemu karaa baharaa deemu ni manii beekan. Kaapiteena ni minaa jedhan. Kaapiteena kana gartee namni garii gariin aaree nu wajjallaa jedha. Kaapiteenni homaa hin balleessine. Inni illee isin wajjin Inni taarifaa. illee waliin taarifaa jira. Kaapiteena ni minaa kaapiteena himuudhaaf bakka namni marti sun irratti wal fixee maal jedhe. Kaapiteena maal jettanii jeen ani ol ka'e. Kaapiteenni maal isin balleesse? Isin deemu nyaata asirraa nuu kennaa jedhe. Waan as keessaa nuu kennaa nyaatuma kanaa guuraa baharatti naqaa jedhanii baharatti naqaa. Qurxummii kasan nyaata. Takka wayi argee beekaa mana kana gagaa akka achi keessa furu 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 hojjetu jaartiin hin beekne fuute itti kennite. Kasan nyaate taaftee nama nyaate. Wallahi hagana jidduu United Nationiin dawwalanii United Nationiin achitti dhuftee akkasitti nu marsiteetiin United Nationiin baara gubbaa Itaalii kalooytan hojjetan. Qalooyni malee ittiin qalooyni. Markaba guguddatti nu deebisanii markabni guguddaan sun guyyaa 2 deeme. Garasiin isin deemu moo asiin isin deemu? Itaalii maga'uuf guyyaa 2 deeme Itaalii ga'uuf. Walii galaa miti. Itaalii maga'uuf guyyaa 2 guutuu deeme. Guyyaa 2 deeme kana halkanii guyyaa deemaa. Guyyaa 2 deeme kana halkanii guyyaa deema. Guyyaa 2 kana jecha markaba guddaa kanarra dhaabadhee ammallee seenaa achirra jiru keessaan gabaabsee jiraate. Guyyaa 2 kana markaba guddaa kanarra dhaabadhee ilaalaa beekaa waan mara. Qurxummiin kun akka inni godhatu. Qurxummiin lakkaa kan nu as nyaannu kun xixiqqishuudha. Nama kana gagga'u jira. Ni kan dhiiga namaa barate beekaa. Markaba argee jechuun oruma kan akkana godhatu. Dolfiinii gubbaadha kan godhatu. Achi booda qaxxitaa. Tiripoolii suni Sisiiliyaan deemne, Sisiilitti buune, otuma Sisiilitti buunee salfiidhaan daabboo gogaa fi ruuza nyaadhe biyyi ani dhufe tanaa jee. Because biyya keessaa dhufe keessaa waan akka hin argadha. Hin argadha, akkamittuu hin argadha. Waan akka ruuzaa fi daabboo kana hin argadha. Biyyummaan an dhufe kana akkamitti salfiidhaan kaan daandii akkana na dhaaba. Hundumaa waraqaa morman nu godhanii akka re'ee gabayaa bitaniitiin risiitii irra gaafataniitiin kun risiitiin isaa kana, kun risiitiin isaa kana, kun risiitiin isaa kana jedha. Takka takkaan addaan nu baasu jammaru. Akkasii achi nu fuudhanii baasa keessa nu galchanii, obboleessi kiyya waliin deemnee, obboleessi kiyya tokko waliin jedhamee wal sabni isaa Kadiir waliin jedhame. Nama Kadiir jedhanii Kadiir Xaa jedhama. Inni dabalee akkuma achii kaaneen walumaa gala jechuudha. Akkuma achii kaaneen gara magaalaa Siinaa deemne, magaalaa Siinaa sanillee hin turre. Magaalaa san keessa yaa'u Awurooppaa keessatti mirgi namaa hedduu eegamaadha. Akkasumallee akkasitti dhiibama hin qabnu. Garuu waan jidduu kana haala takka si ibsee jira. Siinaa sanirraa Roomaan deemne. Siinaa sanillee guyyaa 2 bullee, guyyaa 2 booda Siinaa sanirraa Roomaan deemne. Roomaa irraa gara Miilaan. Ashaaraa hoo kennitanii? Hin kennine. Miilaanitti deemnee jara shawwannee tarree bara ashaaraa kennuu diddaa shawwadaa taraa jira. Gara Miilaanitti deemnee, Miilaan irraa, Alhamdulillah Rabbil Alamin, Miilaan irraa, Jazakumullah khairan, Miilaan irraa turri wayii xiqqoo fudhadhee Inter Miilaanii seenee. Inter Miilaan jechuun biyya magaalaa Faransaayii fi Itaalii daangessitu. Seenee Inter Miilaan irraa Marseellee deemee, Marseellee irraa illee Paarisii deemee, Paarisiin keessatti kun ture amma Paarisiin magaalaa guddaadha. Amma wal agartee, ijoollee biyyaatiin wal agartee. Ijoolleen biyyaa guutte. Guutte. Osoo atuu barbaadin badeedha akka si ilaalee Si qabata. Si qabata. Nama keeti kaa si jaalata. Hin gammada wanta si argu. Ebaluu miti. Ati ebaluu miti, si beeka, si kama si beeknatu si beeka jee giddii fuudhee mana ofii si bitee waa si nyaachisa. Kottu naa nyaadhu, naa dhugiin kadhaadha. Ijoollee biyyaa jechaadha. Biyyaan irraa Marseelleen deemee, Marseellee irraa Paarisiin deemee, Paarisitti wantoota baay'ee dabarsee guyyaa biraa keessa deemnee haasofna. Bal'inaan jechaadha. Eegasii magaalaa Kaaleesiin deemee, magaalaa Kaaleesitti Ingilizii fi daangaa Doovariin akkana laaltaa beektaa fi akka naannoo kanaatti akkana laaltaa hin seenuu hin danda'u. Baaburaa shawwadee seenu, baasaa shawwadee seenu yookiin immoo tireeniidhaan seenu. Doovarii matana seenuuf halkan guyyaa bakka isa fuudhee gizee mara ati faranjii kana ciraa mulla sareen nu ari'an. Poortii kana wanta 41 seenee beeku, poortii Faransaay. Biyya qubattu keessaa murteessine, amma Faransaay naa wayyaa, Ingilizii naa wayyaa. Tilmaamumaan deemaa jira. Si galee miti, wanta biyyaa baatu beektaa, information gara garaa. Faransaay wayyaa jedhanii. Biyya tanarra biyya tana wayyaa, riskiin akkana jira, riskiin asallee akkana jira, riskiin asallee akkana jira jedhanii haasaa. Haasaa marayyuu keessaa akkama bareedduu filattee deemtaa fidee Ingilizii wayya jedhee. Wanta 41 qabame, wanta 41 eega qabame booda bakka Haga jarsi qabdu maal akkamitti jalaa baata? Yaa sareen naannoo nu qabdii nu gad nu dhiifti, gadi baaste. Gartee fuujiidha. Oma waa balleessuu fi miti jechuudha, ce'uuf kana laayiti. Gad nu baasanii maqaa maqichaa sirriitti ni maqu, gad nu baasanii ni dhiisan. Amma eegas deemee taa'ee yaadee gara Jarman deemuu qaba jedhee Jarmanii deemee, Jarmanitti asylum gaafadhee, asylum Jarmanii gaafadhee booda takkaa taa'ee tasgabbaa'ee, anillee bakka cinqaa karaa kana fide maal kana dagadhee eega jedhee booda. Biyya kam jirtaa kana? Firaanfartii Giisan jedhe. Firaanfartii jala jirti magaalaan Giisan jedhama. Giisanii san keessa ji'a tokkoo fi. Kaampii qubattamoo eessa qubattaa kana? Kaampiidha kun, kaampii bakka sitti himaa jiru kaampii. Giisanii san keessa ji'a takkaaf yoo eega ture booda, Giisan ammoo gara ammallee kaampii jira Maarbargii jedhamtu ergiti. Maarbargii sanitti illee xiqqoo si tasgabbaa'ee turee taphadhee, bakka uummata Jarman kana illee afaan wal baradhee, afaan Jarman kana illee barachuu eegalee, akkam nagaa ooltee maal kana jira, haala uummataa walii galu, haa uummata waliin haasa'u, rakkina biyya ibsatu kan eega baradhee booda kaampii sanarraa baasanii mana naa kennan. Mana ho'ii nama afurii waliin naa kennan, namoota walii galuu hin dandeenye ammallee haarawatti kunillee seenaan keessa dheeraa gaaffiraa keessa sii ba'a. Haarawatti achii ka'ee Faransaay deeme. Kaalisitti. Kaalisii kana keessatti wanni ani hin dalagin hin jiru wanta. Wannummaan ani hin dalagin hin jiru. Kontiroobaandii keessa Jarmanii wata Jarmanii ji'oota 6 taa'ee jiru wata sana. Ji'oota 6 taa'ee asylum an gaafadhe fudhatama hin arganne. Ammallee ammoo xabaqaan inni dhufeetiin wanna kiyya naa laalchisaa hin jiru. Sila maal asii dalaga jedhee Faransaay deebi'ee.